Sinigale ragicee sinagraachuu jechuu. Yaa osoo naan biyya galee uummanni Harargee matarratti naan deema laalkatti matarratti warra miidiyaa sirraa iyyitu kanan baanu. Yaa maakiti ya marsii goona marsii taanaan jaan hootu gali mee jaala nuti qabnu si garsiisna naan jaan hawaasni xiyya kabiyee jiru wallahi wabillahi dhugaan isinitti. Obboleetiiti yegize akka waa bitu deemtu akka deemanii jecha obboleetii maakii jaaniini. Obboleessa maakii jaaniini jechuun wallahi dhugaan isinitti. Silaa ani uummanni hawaasni xiyyana kabajuu baatee bina jaalatuu baatee anu isaan jaalatuu baadde abbaa manaa xiyya sooddaa keenya jaanii akkasi kabajanii akkasitti makiinaan as godhanii hin deemanii ture jechuudha. Maaliif waan an kabajaa qabuuf dhugaan isinitti himaa qabadha. Ani ክብር ስላለኝ ነው. ክብር ባይኖረኝ ኖሮ ኢሳውን ከበጀኒ አናውን ከበጀን ቱሬ ገሩ ኢሳን ከበጀ ዋን ኢሳን ቀቡ ኡመተ ጃለላ ዋን ታን ጀጁ ኢሲን ተቆፋ ኢሲን ሐረርጌ አረብሲሱ ጅሩ ሚዲያ ከነ ጉባት ኢሰኒ ኢራን ጠላዳን ሚዲያ ጉባ ጎሱማ ፊ ገንዱማ ነማ አረብሱ መሌ ማል ደለይደና ስረት ኢሰኒ ረጉዳን ከሰን ዱጋን ኢስኒቲማ ቀበዳ ረጉዳን መስረት ሆለይን ቢያረባቱን ሲነገሌ ሰሙ ቀምነቱን ረጉዳን ሲላላሜ arraba qof isin Harargeen jaalattu isin Harargee jaalachuun ganama galgala gosummaa faarsuudha akkasi gosummaa gosa himachuudha Harargee jaalachuu jechuun gosti tiyyatana kotta wali qabama naaduula jechuudha. Namni kamuu gosa ni qaba by the way namni kamuu namni hundi ni qaba bar isin galee Harargee jaalachuuni anamma warra sammuu ijoollee Harargee sammuu qabdu wajjin haasawaa jira warra sammuu qabnee miti beekadha. Ijoollee Harargee tan gandummaan gamne ta akka tiyyaa ta sammuun isii kutaa 11 ijaaramteen baanaa beekadhaan jazbawwan maqaa Harargee balleessaa jiru kanan baanu'an. Dhaggeeffadha uummata kiyya hawaasa kiyyaanii kabajaa guddaa isiniif qaba. Garuu wanni hubachuu qabdan tokko namni tokko Harargee jaalachuun dirqama Harargee jaalachuun kiyya gosummaa faarsuudha. Gandummaa faarsuudha. Harargee king jechuudha. Harargeen kutaa hunda caalti kutaan biraa akkasii kutaan sun akkasii kutaan kun akkasii jaani kutaa biraa arrabsuudha. Harargee jaalachuu jechuun. Dhaggeeffadha. Miis Harargee ta'uu qabdu ana isinii galee. Dhugaan isinitti kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan okay kutaa Oromoo kutaa 11 jaalachuudhaan akka jaarraa abbaa gadaa fatteechu kutaa takka osoo hin ta'in kutaa 11 jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan kan deemaa jirtu ana maakidha. Yaa tanaman arrabsine jechuudha. Tanamaa wajjin ta gosummaa takka gosti tiyyatana jetteen bein isin bar diaspora irraa dhaggeeffadha. Xiqqaarraa guddaarraa jechuudha. Ameerikaa Kaanaadaa teessanii guruppii ijaarratanii gosummaadhaan ijoollee walitti ijaarratanii gizee ficciistan isin keessan seenuun isin hin jiran. Ani isin hin beekuun isin hin jiru. Sababa san ati Harargee jibbitaa naan jettan. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Jaalattanis jibba abbaan dhugaan na jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moo nan jaalatina. Wallahi wabilan rabbi qabadhee isin hojii dhaabbadhee falma jechuudha. Rabbi qabadhee namni tokko nan deeggarina namni tokkollee deeggarsa nama tokkoon barbaadu. Waggaa dila kanarra duulamu kana arrabsamu waan biraatiif miti. Gosummaa keessa seenu bakka hin seenu wal dirqamaa miti barkun. Ameerikaa teessee gisee gosummaadhaan hawaasa walitti jaartu. Okay? Hawaasa walitti jaartanii miidiyaa kana gubbaratti gosti yaa king bar gosaan bar geemii hanga gosaan taphatanii jechuudha. Gosummaa miidiyaa kana gubbaratti hanga geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gisee namaa kan nameewu tokko akkas gandummaa beekuun jiru jechuudha. Gandummaan jaaraniiti Harargee tana qoshorombot godhan jechuudha. Isini galee dhugaa walii himna jechuudha. Yoo karaa Harargee gaddeebine Harargeen akka duutu ikoonomiidhaan akka bakka guddinaan waan hundaan akka duutu godhe hoolayyi as gubbarra fiiduu kana jechuudha. Akka tokkoomtee uummataa wajjin dhaabban ikoonomiidhaan hayyummaa waan hundaan akka guddanne ka godhu jiru asirratti bahanii tokko bakka isin akkas isin kutaa san jala fiiti. Kutaa abbaa fedhe jala haa fiigu. Anqan ganda kiyya narrabsiisnetti anqan gandi kiyya akkasii akkanaat jee hin xuynatti bikka fedhe deemee abbaan fedhen firoomu abbaan fedhe hojii deemu mirgaan qaba jechuudha. Kuni Harargee keessa hin turre jechuudha. Okay? Harargee keessa abbaan fedhe
nyaate khafede khawli nyaate ciiseetu waliin jiraanna kanuti beenachu gosummaa fi gantummaa namni akka dahi hiramu khagod mi dhaggeeffadha waan biraa dhiisaati kutaa biraa amma kutaa biraa miidiyaa kanarratti amma kutaa 11tu jira amma kara salaalee yoo deemnu ta'e kara wallaggaa yoo deemnu ta'e hin beenu gosa isaanii gostamii hin beenu ijoollee salaalee beena ijoollee arsiitti beena baalee beena wallaggatti beena jechuudha karaa argee kana deem itu afran qalloo humbannaa maali arkitek dila kana hunda oromoo asirratti habee kutaan 11 amma ni beekan ati eessa naan jaan warra humbannaati ati eessa qaaluudha ati maarri naan jaan arkite gosummaa isin gadhaabdaniititi oromoo harargee bira kutee oromoon kutaa 11 bira kutee akka amaarri hundi beeku gootan jechuudha. Gosa namni itti wal baruuf kan nuti beenu akka oromootti gosa itti wal baruuf tokko jaa lammaffaa dhiini wayyoo gannaqame gosti isaa sun wali baatee maallaqa buustee akka kafaltuuf yoo fuudhe waan takka gootee fi akka gadhaabduuf malee gosummaan itti leellifamee ilmaan abbaa tokko itti ficcisiisuuf miti jechuudha. Ya nama isinii mi'oo dhabdan anaa isinii hima jechuudha. Minam Allahan bichaa nama faru humaana gosu dandeessanii wanta kana goonus dandeessa haqa nama qabateetu if dura deeme jechuudha haqaan hin deemu. Gizee hedduu khafichisiisu isinuma jechuudha. Ijoollee abbaa tokko ijoolluma harargi uummatanaa'u diina wali gootan jechuudha asirratti hoolayyiin jimaa akaafuudhaaf karaa harargee seenteetuni karaa dhuftee hin beekamne ijoolluma abbaa tokko gosaan wal nyaachistee hakaayiroo kana keessatti gosa sababa gosaatiin ableedhaan garaan dirameetu jira. Wallahi nama feemasii wayii jechuudha maqaa yaamuun barbaadu ni beeytanillee warri gosummaa jaartan ni beeytan. Sababa gosummaadhaan wallalaniiti ablee garaa kaanii ablee garaa wallahi ilmaan abbaa tokko yeroo jirtan feemasii miskiinticha jechuun miskiinticha uumaan beene garaa keessanii ablee akkasitti garaa fuutan jechuudha. Kun hundiyyuu maal rakkoo qabu mee takkooma harargee jibbiti kajattaniif waan gosummaa hin faarsineef waan gandummaa hin qabneef waan biraati miti namni akka kiyyatti harargee jaalatullee inumaa hin jiru jechuudha. Isin galee yallam original harargee katabaara ani nai garuu faarsuudhaan osoo hin ta'in hojiidhaani jechuudha. Hojjedheetiin yoo mana barumsaa jaarus ta'e isin galee yoo waa godhus ta'e dalagee hojjedheetiin maqaa biyya kiyyaa ol kaasa malee gosa faarsee ganda faarseeti miti kan maqaa kiyyaa yaamu maqaa gandaa yaamu jechuudha. Namni feemasa gaafate ganda ofiitiif waa gadhaabee biyya ofiitiif waa gadhaabee dura bikkatti dhalate waa godheeti sanboota Oromiyaa godhee sanboota Itoophiyaa godha jechuudha. Akkasi haasawaanii miti hojiidhaan hojjeta namni biizinasa gooteeti maallaqa ganneexeeti qubii seentee jechuudha dhabdee jechuudha. Invest argatan hagaree namatti asxarraa onji lolti asirraa gandummaa faarseeti miti dirqamaati. Namni tokko wallaggaa arrabsu isin galee harargee jaalatu jechuun wallaggaa arrabsu arsii arrabsu shawaa arrabsu walloo arrabsu miti. Waliin jiraachuudha harargee jaalachuu jechuun. Nuti kabeenu harargee san beena nuti jechuudha. Harargee san beena nuti sani malee kabeen ummanni lafa jiru hawaasni keenya hawaasni bal'aa hawaasni keenya ummatni harargee kan lafa jiru waan isin itti jirtan kana miidiyaa irratti malee lafatti namni waliin nyaatee waliin dhugee jiraata jechuudha. Tokko haa gosaaf jee lafatti waltumu wallahi Oromiyaa keessa namni takka waltumu jiru gosaaf jee gandaaf jee jechuudha. Kutaan Oromoo kutaa 11 waliin jaalatee waliin jiraata. Oromiyaa kutaa 11 keessatti tokko haa gandaaf jee ati ganda kana abbayyi biyya tanaa jee hin jiru. Hundi jechuun waliin jiraatee jiraata. Garuu miidiyaa kanarratti haa jiru jechuudha. Dhugaa walitti himna. Ani maanninam haqaaf namatu jaalattu ni liqimsita dhiistu immoo mataan naanneeffatteeti maakii jechaa deemte jechuudha. Isin galee maqaa harargee kaballeessaa jiru harargee tuffachiiste wallahi wabillaahi yoo harargee maqaa maakiitiin kabajamte malee maqaa maakiitiin hin tuffatamtu. Yoo maqaa keessan maqaa gandummaa fi gosummaan asirra wal geessanii nama arrabsanii fi nama abaartaniin ijoollee harargee jedhame malee maqaa kiyyaan gandaa osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu. Namni takka waan gandaa miti. Dhugaan isinitti hima jechuudha.
maaliif gaafan dubbadhus gaafan hojjedhus itti yaadeetin hojjedha. Maaliif rabbiitu na guddisee nama afoo na kaa'ee rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baasee waan ta'eef jechuudha. Isinii galee dhugaa walitti himna. Yoo barbaaddan laal an dhugaan isinitti miti warreettan nama dhugaa dubbatudha. Waajjira seentanii maakii kuffisna hamaa koo hamataa koo jee Oromoon isinii galee waan fedhees ta'u jechuu nama isinirraa dhalatee waan fedhees ta'u baalagees ta'u jazbaas ta'u jechuu isinii galee garuu isin irra guddaan keessan amma uummata hawaasa kiyya bal'aa Harargeetii miti kaninaan jechaa jiru kabaja qaba uummanni kiyya Harargee baalagee dayyuustoota asirratti maqaa Harargeetiin ummata saba guddaa ummata guddaa maqaa xiqqeessaa jirtuun jechaa jira hubadhaa isinii galee ummata asirratti walitti qabame qooshaa qumburree haati abaartee biyyaa baaste jechuu waan takka na gochuu hin dandeessanaan iyyitan malee isin maqaa Harargee balleessaa jirtan Harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan maqaa Harargee gabbuusaa jirtan akka Harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beesisaa jirtan jechuu Harargeen arjaa Harargeen hojjettu Harargeen nama hojjetu jechuu nama gabbu'ee hojjetee jiraatu jechuu Harargee jechuu nama arrabsuudhaan fammasuu miti Harargee isinii galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eefu likki keessan isinitti hima jechuu feetu jaalatta feetu jibbita ani orjinaal yoo karaa Harargee deebine jechuu orjinaala intala Harargeeti orjinaala jechuu fedhu Arsiin himadhu fedhu Walloon himadhu fedhu Baaleen himadhu fedhu Shawaan himadhu abbaan tokko maa himattanaan jechuu hin danda'u. Isinii miti ijoolleen si komando maaliif Arsii himattanaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen Salaalee maaliif Salaalee himatta maaliif Shawaa himattanaan jechuu hin dandeessu. Unkwaan isinii miti isiniin jechaa jira bar. Arra yoon fedhe lafaa kee Wallaggaa himachuu danda'a jechuu. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa 10 irraan marsee kan hin barbaade bikka naatee ciisa deemee jechuu namni tokko ati maa himattanaan jechuu hin danda'u. Asnagree isnagraachuu jechuu bikkan barbaade yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuu shinaashaa yoon himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee isinii galee rakkoon teessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti namni amantii ofiituu ni jijjiira bara yoo isaa namni tokko hin dhibuun jechuu bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaa kee ani intala Booranaati ani Booranaa jechuu danda'a maannam silanee ayin malakkatoo mannaatee raasu maaliif himattee naan jechuu hin dandeessu natti tolee madhee mirgan qaba. Okay na furadhaa yoon jees mirgan qabaan maannam silanee ayin malakkatoo. Okay asragi iluu himadhu rakkoon qabuun dhufa kutaa 11 amma kutaa barbaadeen dhufa amma irreecharratti dhufa kara Salaalee tana dhufa fedhellee kara Wallaggaatiin dhufa bikkan barbaade jechuu shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkulleen hin jiru maaliif jennaan ani nama badaas miti nama ganda waliin nyaachisus miti nama hai abo nuti bari yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana jaarannee jiraachuu dandeenya bar Harargee irraa baanee jechuu Sinigale si komando keessa deemuu dandeenya bar Walloo keessa seenuu danda'a maal abbaa keetiif fidda na caala ummata Wallootiif qabsooytee taate na caala ummata Wallootiif sagalee taateeti kana asitti dhuftee na arrabsitu maasrajjaaf marrajaa Facebook irra jira bar challenge qarshii takka geessisee waan danda'u hawaasa kiyyaaf guyyaa 3 riba dhabee jechuu kan hin gargaarsee bar ummata kiyya bal'aa osoo amma waataan illee aanata fiidee sagalee taatu jechuu na caala ummata Harargeetiif sagalee taateeti na caala moo rabbii sodaadhuti osoo